Raayyaan kun gizee qofni sirriitti isaan hin haasofne yaadammoo qaba yaa Rabbi walitti nu buti walii nu teessisi jedhee. Yaa abbaan kan siin jedhu namni qaama guutuu qabu hundi isaatu amma kan kee daste ofitti gammaduu miti beektaa jirii dhiphatee waxxaramee jira. Ati maashaa Allahu ta'ala. Amma namni ofiif ofitti mudde malee ofiif ofitti of sammuu yeeqe malee wanti nu godhu hin jiru. Yoo immoo ruuhii isaa fataa godhee jiraate homtuun ta'aafi. Homtuu hin ta'aafi. Hamma ati Qaama guutuu An qabaachuu amma- isaarra ofumaa qalbii ofii dhiphisee artan. Amma ani harkan qabu lukan qabu miti. Nama ganna baasa, nama tol na liccisa, nama xistinjaa naa godha, nama woduu naa godha, nama xafaan na kaa'a. Otuu akkuma harka na dhowwate, miila na dhowwate, harka na dhowwate, luka na dhowwate kana ija na dhowwate maalan jedha Rabbiin. Subhanallah waa hunda baduu naan jedhe. Eh? Waa hunda baduu Emoo jechuudha. alhamdulillah ilmaan immoo harka qabu luka qabu naa kenne. Jajjaboo babbareedduu akka keenya kana Yetaabba. cinaa jirti. Jedhi ijoollee teenya. Maashaa Wallaahi wallaahi. Akkana. Ati fata waan xiqqoo yaadni ho'i sitti hin jiru bara. Gammachuu Maali marfamtee. boo? Madiinaa. Yaa Madiinaa caaltu katamaa. Yaa Madiinaa caaltu katamaa. Situ caalee biyya hundumaa. Ofii mootee. Ay maammee maammee. Iyya yaa ijoollee giggiseen ayyaade kaayee narraa narkaa bada. Ilaahii koo sinnaa dabarsee, ilaahii koo sinnaa dabarsee, isa naadaa adeemu faarsee, laalaa yaaddoo natti dammaskee. Ahaa, dananaana, nananana, nananana. Maammee maammee. Maal ati manzuumaa tokko maxxansuu hin dandeessu? Isitti isin isin an akka jedhe kun sin gizee qe'ee keessa gangalataa daa'imaa tanii boolii deema gaafa yaadni natti dhufe. Gaafa yaadni natti dhufuun akkana Akkas lahadhama. tan bira Ee. Ilaahii koo sinnaa dabarse. Gizee haanxaan lafa keessaa na waraanu fayini akkana haanxaa jedhe. Ilaahii koo sinnaa dabarse. Ilaahii koo sinnaa dabarse. Isa naadaa adeemu faarse. Laalaa yaaddoo natti. Inni akkana jedha hin boo'anii jarri keenya kaalaa. Hin boo'u. Eh? Waan jabdu. Ahi yaa Madiina yaa Madiina sallallahu alaihi sallallahu alaihi Muhammad shafa isaan diiniidhaaf qabsaahan. Hadhan immoo isaan marrumaan garaa isaanii irratti dhagaa hidhatanii ibsaa dhaamsanii musaafira bulchan. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Nu sunnaa isaanii hordofuu dadhabnee duuniyaa duuka fu'aara. Duuniyaatti kaane. Duuniyaa duuka fiigaar. Isaan diiniidhaaf qabsaahan. Duuniyaadhaan qabsoof. Rasuulli keenya duuniyaadhaan qabsoof, diiniidhaaf qabsaahan. Waan naan jettan jedhaa malee. Haqa dubbii. Nu muslima taanee otuu nu islimnaa keenya kanarratti gicci jennee islimnaa keenya guutuun guutuutti qabanne Duniyaan ofumaan wallaahi duniyaan ofiin nutti dhufti. Warqiin nuuf dhangalaati. Hanna garaa keenyatu adda ta'e garaa keenyatu bal'oodha. Bal'oo jechuu beektu miti? Ee garaa keenya bakka lama dhaabbate. Akkas gara gara lamatti qoodame. Gara lamatti qoodame garaan keenya. Garaan keenya gara lamatti qoodame rabbiin keenya nutti illee mufate anan koota tuun jedhu bakka yeddu taate nuun jedhaara rabbiin keenya. Ee bakka yeddu taatee otuun kan kooti jedhu otuun kan kooti ummata kana jedhu ummata Muhammad caalaa caalaa jaallatomta ummata Muhammad ummata ummata mabruumaa ummata jaallatamtuu kataate jedhamna nu amma beektuu isin. Ummata ummatahu ummata mabruumaa ka jedhamte jechuudha. Ummata jaallatamtuu jechuudha. Kana dhiibne nu jechuudha. Eh? Nu kana dhiibne bakka lama dhaabbanne. Rabbi bakka lama nu dhaabin. Amiin. Gara Rabbi ee. diinitti nu adeemsisu. Diinirra nu haa dhaabu. Amiin. Diinirra nu haa dhaabu. Amiin. Eega kan isaa nu godhate karaa isaa irratti Rabbi nu haa eeggatu. Amiin jedhaa. Amiin. Amiin jedhaa. Amiin hin jettu ati. Amiin jedhaa. Akka jirtu akkan akkan jirtu sayyid alkaayinaati isa maraayyaan yeroo eegeraa. Isa waayaadha sharafaa waddaa. Mee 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 isin. Ani naan galu abbatti koo ani eenyumman jedhe malee. Ara fiiganii baduu. Namni Ayyee ayyee. ilaamee Mee mee. gizee tokko dubbiitu waan immoo rabbi asirratti Kana utuu waan qaawwa wayii qabaatee bicuu isii dhabdee wayiitti walitti dhufne. Erga ati waan akkanaa seenaamte. Anas keessaa qabaachuudha kana keessaan qaba. Okay. Maalan sii ta'a. Amma achi keessaa Eh? Yeroo biraa bal'inaan wal argineeti. Walitti naannofnu inshaallah. Especially seenaa gara Jimmaa jiru kana. Jira waan aandi nyaatanuutu jira. Waan aartiidhaan wal qabatee. Waan ati birattu danuu jira. Ayye ayye. Walitti nu naannofnu. Ayye inshaallah. Ammallee ijoolletti isinuman jaalladha afanii isinaan haasa'ee. Nan jaalla ijoolletti kana yaasi. Maasha Allah. Wallaahi baay'ee amma malee jaalladha. Asii moomti mana Abdallaa kanatti rabbi wal nu barsiise. Maashaallah yaa. Eh? Yaa. Ijoolleen kun nama seenaa guddoo qabdu. Rabbiin ijoolletti kana umurii si haa dheeressu. Rabbiin waan yaaddeen yaada si galmaan haa ga'u. Amiin amiin. Waan isiin jibbite immoo waan isiidhaan tolle fa'allab yakun kun fayakuuni rabbi jalaa haa godhu. Amiin amiin amiin. Birriin sirriin harkasii haa jiraatu. Amiin amiin. Wanti siin taane adda kee haa dadhabdu. Adda kee haa dadhabdu. Waan sin tolle fa'allab yakun kun fayakuuni rabbi si jalaa haa godhu. Amiin amiin. Bismillaahi nuuroon boolee nigdii markaatoo ziyaaraa makkaa rabbi si haa uffaqu. Amiin amiin. Adeemaa kufuu taa'anii muguu rabbi si haa nassaru. Amiin amiin. Rabbi si haa nassaru. Amiin, amiin. Bismillaahi gammaduu malee yaadda'u rabbi sin agarsiisini. Ijoollee rabbi si haa gammachiisu. Amiin. Rabbi si haa gammachiisu. Amiin. Makiinaa taa'uu aangoo baasu rabbi si haa teessisu. Amiin, amiin. Makiinaa rabbi sitta horu. Amiin. Makiinaa koobiraa rabbi sitta kennu. Amiin. Koobiraa makiinaa si aannan ibboo warra kaanii kenne. Siin kennu rabbiin. Inshaallah hin kenna bal. Maal atis harki kee shanii qubni miila keeti qaamni kee 12 jismiin guutuudha. Maal inni ati maal hidhattee naan si dhowwate rabbi. Abadan dubbiin dubbii duniyaa taateeti malee inuma nuu kenna. Yoo isa jaallatu isa kenne isa jibbuufis inuma kenna. Nuuf isa kennu. Inshaallah. Nuuf isa kennu maa kan saatu kan namaati. Maallaqni Namni utuu namaati ija jalaan ilaala nama waa ta'a. Akkasi. Inni ija jalaan ilaala nama waan ta'u rabbi. Akkasi. Ee inni nuuf haa ta'u. Inshaallah. Inni nuuf haa kennu. Amiin. Inni nuuf haa kennu. Amiin. Kenna dhuma hin qabne rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Kan halaala taate rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Kan waa namaa keessa jirtu rabbi nutti hin kennin. Kan namaa yaa rabbi nutti hin qabin. Keenya namatti hin qabin. Yaa rabbi nu irraa nu eegi. Yaa rabbi yaa Allah. Arraba laagaa dabu faana karaarraa dabu jedhani jarri keenya durii. Arraba laagaa dabu faana karaarraa dabu argitee himii fuutee kennii rabbi salaamaa sin haa baasu jedhan. Addatti suyyuudii arabatta shaadaa lapheetti imaanii imaana durriin qabu toobata kufriin qabu rabbi nuuf haa kennu. Yaa rabbi yaa Allah. Waan daahii gurguddaa kenname rabbi nuuf haa kennu. Waan